Akkam jirtu maatiiwwan Abdiiwwan nagaan keenya bakka jirtanitti isiniif haa ga'u jecha har'a gochaalee addaa Finfinnee keessatti raawwatamaa jiran qabannee isiniif dhufneerra nu waliin tura. Chaanaalii kanaaf haaraa warri taatan sabskiraayib godhaa maatii keenya ta'a. Finfinnee keessatti manneen maasaajii jiran tokko maasaajii barbaaddanii yoo seentan kan isin mudatu waan adda ta'ee fi waan sammuu keessanitti yaaddaniin kan wal faallessudha. Finfinnee keessatti manni hojii akkasiif banaman baay'eetu jiru. Garuu hojiin isaanii baay'ee addadha. Sammuu namaan olidha. Hojii kana immoo qaamoleen seeraa ni beeku jedhamee yaadama. Haa ta'u malee hordoffii isaan godhan cimaa ta'uu baatullee hanga ta'e ni hordofu. Tarkaanfiis yeroo fudhatan darbee ni mul'ata. Namni tokko maasaajii barbaade yeroo seenutti kan isaan hojjetan keessaa daldala shamarranii fi ijoollee shamarranii umuriin isaanii hin geenye qaama isaanii nagadan kan keessatti baay'inaan mul'atanidha. Mana maasaajii Finfinnee keessatti argaman tokko jechuudha. Dargaggoo tokkotu akkas jedhee haasa'a. Finfinnee naannoo Boolee Madaaniyalam halkan walakkaa naannoo sagaleen tokko keessatti hin dhaga'amne. Bitaaf mirgaan manneen viillaa argaman balbala guguddaa qabu. Waardiyyaan tokko balbala dura dhaabbatee bahuuf galuu konkolaattotaa hordofa. Naannoo kana kan jiraatan dureessota qabeenyi isaanii mataa irra bahedha yoo jedhee soba hin fakkaatu. Karaa bitaa manni viillaa afuraffaan tokko ni mul'ata. Manichi garuu waan ajaa'ibaa adda ta'etu irraa mul'ata. Balballi mana viillichaa xiqqoo banameera. Bakkee irratti konkolaattonni dhaabbatanii mul'atu. Viillaan kun waardiyyaa tokkoyyuu hin qabu. Keessa garuu kan nama eeggatu waan biraati. Halkan keessaa sa'aatii 8. Gara keessaa yoon seenu ibsaan dimimsaa'ee ibsamee jira. Waan baay'ee arguunis hin danda'amu. Tasa yoon ol ilaalu keenyan irratti barreeffamni tokko ni mul'ata. Maaloo balbalicha cufaa qorri gidduu kanaa hammaateera jedha afaan Ingiliffaan. Garuu waa'ee qorra isaaf osoo hin taane waan biraa dhoksuuf akka ta'e ni beekama. Achumaan kolidarii gidduu karaa qalloo tokkoon gara risipshiniitti ba'e. Kutaa kana keessa intala bareedduu dheertuu dhiisonsaa simboo qabdu tokko teessee jirti. Seequu lubbuu qabuun na simatte. Maal isin gargaaru? jette. Seerumaaf malee maaliif akka deemne sirriitti beekti. Haala keenya hubachuuf jettee nu gaafatti malee. Halkan qixxee kanaan waldaa yookaan qiddaasee akka hin deemne isheenis nutis seexannis beekna. Dursa shaaworii fudhachuu akka barbaannu erga itti himnee booda kutaa keenya nutti agarsiiftee uffata halkanii saamunaa adda addaa nuuf kennite. Shaaworii seentanii yeroo baatanii keessummeessitoonni keessan kutaa keessanitti isin eegu nuun jette. Osuma haasoftuu rifeensi ishee dheeraan gara fuula isheetti dhufee yeroo argaa ishee dhorku morma ishee raasuun ofirraa deebisti. Ammas yeroo deebi'ee ishee rakkisu quba isheen walitti qabdee gurra ishee duubaan utubdi. Rifeensi ishee dheeraan isheef hin ajajamu. Ammas deebi'ee fuulatti gadi kufa. Shamarreen kun waan hundi isheen gootu addadha. Keessummoota ishee ilkaaniin arrabaan seequudhaan ofitti qabdi. Qaamni ishee hunduu hojii waan hiikan hin fakkaatan waan ergaa mataa isaanii dabarsuuf jecha dhaban fakkaatu. Boroon ishee illee gab hin jedhu asiif achi jechuun ergaa isaa dabarfata. Dhiifama jalqaba herreega kaffalaa nama tokkotti qarshii 2,500 jettee erga kaffallee booda gara shaaworii keenyaa deemne. Anis nan seene. Miirri ibsuuf natti ulfaatu tokko na fudhatee deemeera. Waan kana booda raawwatu osoon sammuu kootti fakkii uumee yaaduu
sa'aatii dheeraaf shaaworii keessan ture. Baay'ee waan adda ta'e yaadaan ture. Eessa akka hin jiru iyyuu dagadheera. Deebisee yeroo yaadu hiriyoonni koo daldaltoonni yeroo baay'ee gara Taayilaandii jiinsii fi kophee fiduuf qofa akka isaan hin deemne natti himanii ture. Garuu kan isaan natti himan dagadheera. Achi deemanii waan isaan godhan, waan isaan dalagan, waan isaan dabarsaa turan yeroon yaadadhu deddeebisee na ajaa'iba. Sooressonni tokko tokko sukkaara isaanii safaruuf qofa akka isaan achi hin deemnes natti himaniiru. Asis kan na fidanii dhufan Taayilaandii keessatti manneetii akkasii baay'inaan guutan keessaa tokko Finfinneetti banamuu isaa waan dhagahaniifi. Amma fedhiin koo baay'ee dabaleera. Dafeen shaaworii keessaa utaalee bahe. Gara kutaa keessummeessituu bareedduun sun na ramaddeetti hin deeme. Istuudiyoo balbala ajaa'ibaa xiqqoo saaqamtee jirtu tokkon argadhe. Yeroon seenuu shaamaa cilcil jettee iftu tokkotu mul'ata. Isuma keessaan shamarree dheertuu ibsaan shaamaa fuula ishee miidhagsee dukkana keessa mul'attu tokkotu dhaabatee na eege. Yaa Waaqa akkam bareeddi jedhe keessa kootti. Ishee jalaan immoo firaashii furdaa qilleensaan afuufametu jira. Waan an hin eegnedha. Xiqqoo na heera. Naasuun koo hin beeksisa fakkaata. Intalli naasuu koo laaltee xiqqoo seeqxe. Ilkaan ishee dukkana keessaan adii aannan fakkaata. Haay, Lillii jedhama. Baga nagaan dhufte. Halkan kanaaf anatu si tajaajila. Naan jette kokkolfaa. Koortuu wayii fakkaatti. Deemsa ishee adda taheen lama tarkaanfattee balbala ani banee seene cuftee natti deebite. Itti aansee waan an godhu yaaduuf anumaa qophaa'u uffata shaaworii narra jiru narraa soqolte. Qullaa akkan hin taaneef fooxaa sisii keessaa waan hunda mul'atu tokko natti darbatte. Haala koo erga hubattee booda yoo si jibbisiise dhiisuu dandeessa naan jette gara qaama koo ilaalaa. Haa taa'u jedheeni ariifadhee. Baasuu barbaadeen ture garuu afaan koo fedha koo dursee karaa natti cufe. Karaaraan asirra ciisi jettee na ajajje. Anis dafeen ciiseefi. Shaamaa natti naanna'ee ifaa jiru keessaa walakkaa dhaamsitee dukkana mana keessa jiru itti dabalte. Ifti manicha keessaa waan dimismisaa'ee jiruuf ijaanillee wal ilaalaa walii galuun hin danda'amu. Garuu barruu harka isheetiin waan haasa'aa jirru fakkaata. Sagalee muuziqaa fagoodhaa dhufu kan baay'ee gadi bu'aa ta'e gidduu gidduutti immoo shamarree dhiira jalaan taatee bifa nagadhiisiin wixxirfattu natti dhaga'ama. Eessaa akka baname garuu beekuu hin dandeenye. Sagaleen kun gurra koo wajjin osoo hin taane nafa koo hundumaa waliin wal simachaa jira. Lilliin hojii ishee dibata foolii ajaa'ibaa qabuun na sukkuumuun jalqabdeetti. Barruu harka ishee fi sagaleen dhaga'u sun gurraan seenee qaama koo hundumaa tuttuqaa jira. Akkaataa isheen itti na sukkuumaa jirtu garuu sukkuumuu osoo hin taane tuttuqaa na qoraa waan jirtu fakkaata. Bakka isheen nan qabiin hin jiru. Keessa miilla koo quboota ishee dhedheeraan na tuttuquu jalqabde. Dibata addaa sanaan dugda koo erga sukkuumtee booda saggoo koo irraa kaastee asii gadi hanga miilla kootti qeensa isheen na hooqaa gadi buute. Ani deemeera. Takka nan ilaalaa, takka immoo nan dunuunfadha. Takkas dhufuu koon gammadaa, takka immoo deebi'ee naha. Qaamni koo suuta deebii kennuu jalqabe. Do'iin kun yeroo booda akkan dugdaan ciisu na taasise. Naanna'ii dugdaan ciisi naan jette. Gurra koo quba isheen tuttuquu jalqabde. Maalan argaa jira jedhe keessa kootti. Natti siqxee morma koo jala seente. Waan an dubbachuuf natti cimu tokko narratti raawwattee isa dhumaa natti maxxante. Quba ishee ajaa'ibaa sanaan deebitee gara laphee kootti dhufte. Achiin booda anaan cirumaa dhiistee haasaan ishee hundi qaama koo waliin ta'e.
Erga xiqqoo turreen booda fooxaan narra ture sun bakka dhabe. Hin qaanoftaa'ii maalidha? Naan jette. Yeroo waa dubbachuu barbaaddu gurra kootti suuta asaasti. Karoorri ishee anaan hadoochuudha. Miilla koo lamaan gubbaa hanga godaatti sirritti na sukkuumte. Amma ergaa mataa ishee dabarsachaa akka jirtu naa galeera. Quba ishee xiqqoon suuta na tuqsiistee deebisti. Maasaajii na gootaa? Naan jette. Eenyuuni? Jedheen. Anaan? Jette. Jechuun nan nahe. Tole garuu hin danda'u nan yaala jedheeni. Tole herreega garuu hin dabaltaa. Qarshii 2,000 garuu kan amma kaffaltuu kan koodha dhaabbaticha hin ilaallatu naan jette. Tole hin jedhin. Haalan keessa tureen ishee diduu hin danda'u ture. Akkan ishee hin dinne gootee fedha koo ol kaastee na hadoochiteetti. Uffata isheen uffattee turte hundumaa tokko tokkoon ofirraa baastee darbatteetti. Harma qabaa ishee fi mashaffanaa ishee garuu akka ani baasuuf waan dhiiste fakkaata. Garaa isheen bakka ani ciisaa turerra dabaree ishee ciiste. Yeroon dhaabbadhee gad ishee ilaalu miiruma addaatu natti dhaga'ama. Na kirkirsuus hin barbaada. Dibata harkatti dibadhee anumaa ishee sukkuumuuf jedhu ajaja dabarsite. Harma qabaa ishee akkan irraa baasu na ajajje. Nan sodaadhe. Narraa baasi jette. Nan baase. Naasuu kana keessa qulfii isaa bakka isaa baree banuun salphaanaaf hin turre. Kutuufis nan barbaade. Waan ilkaaniin banamus natti fakkaate. Waan akkasiif beekumsa gahaa akkan hin qabnes harruman bare. Gargaarsa isheetiin irraan baase. Galatoomii hojii kee jalqabi naan jette. Dugda ishee qofa akkan sukkuumuuf na akeekkachiiste. Akka isheen dugdaan ciistu gaafadhuus gonkumaa na didde. Duuba isheellee akkan tuquuf naan eeyyamne. Isa naaf eeyyamame keessa garuu harki koo hinuma gulufee yoon jedhe soba hin fakkaatu. Yeroon ariifadhu na qabdee akkan suuta jedhu na gooti. Utuman hojii kootti jiruu utaaltee kaatee dhaabbatte. Shaashii sisii tokkoon harma ishee olitti ofitti martee hidhatte. Kanaa ol as turuu hin danda'u jette. Anumaa waan meeqa murteeffatee qophaa'utti. Maali waan barbaaddu jira moo kana booda jette na gaafatte. Eeyyee jedheen dafee. Maalidha maal barbaadda naan jette.